Mari, běžel. A, že asi jdu? Gabi to až. Já jsem ostatní věděla tak, že to tak kdy. Ez nem kell nem mondtam, hogy ti voltál, de én durnátok kaptam, durnátok kaptál, igen. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشمار كفوني كبجم توتا دا وتوتا عاشا عند كدير توت أكم جرتان ونقا جرى الحمد لله رب العالمين دا وتتكينا أردي بي دفي جرى دا وتتكينا أراكم أرغتان كنبونا دا في سورة هنا كاجرى غرو كدير رت برانك جچو دا وتتكينا برانك سونو جتين تر جرى ديفا مسنين جن دا وتتكينا سيم بوهر سو سيم بشان سي سو ديفنا جرى ميشا بيچا بنني سني جسا جرى يرو اما كنتي بيج ما وانتار ديفنا مال وان برات في ميدي اما غرو برانك ليو جچو تي دي بيجرى wattoota kennaa haala isin tira jajjabeessitan laalee guyyaarraa inshaallaa viidiyoo tokko tokko gad isinii dhiisa abdii qaba. Isin immoo sheer laayik sabiskiraayib gochuudhaan nu jajjabeessu nu raanfatina. Amma paraankiin gisee kan dhufe itti fuufadha wattoota kennaa haga dhuma viidiyoo kennaan wajjin turuudhaan laayikii laayikii godhaa sheer olii godhaa isin hin jenna wattoota kennaa warri gruuppii qabdan gruuppii irratti warri mootiyyuu feesbuukii tiktookii gara adda addaa irratti sheer gochuu dandeetan sheer godhaa isin hin jenna wattoota kennaa sabiskiraayibiin kennaa osi qoodilee jira akka kuma soddoma nu galchitan abdiin qaba amma paraankichi itti fuufaa haga dhuma viidiyoo kennaan wajjin tura. Hayyee daawwattoota keenya piraankii dura jechuudhaaf yaadne likkiin hin dhufne kadeet akkuma galeen irraati nyaatee rafee jira jechuudha. Daawwattoota keenya akka hin dhageenye suuta haasaa jira. Amma yaada qayyarree piraankii dura jechuudha jechuudha ni firdoosan akka maal ta'e ilaaltanii firdoosa salaam aleekum jedhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaar kabfuune kabajamtoota daawwattoota ashaan daka jirtu. Arra deebine dhufne arra gadiir baabarratti piraankii hojjetannaa isin jira. Hayyee daawwattoota keenya haga dhuma viidiyoo kennaan wajjin turaaf piraankii itti fufa. Hayyee daawwattoota keenya. Yoo mabraat miliin qabu dafee nuu dhufne nutti kaa jenne sodaataa jirra. Bravo.
आशा मानो जेता हेली ፈካቶች መዞር ሲል ነገር ሲሱ ነው አየ አሳሚራ አየህ ዳውት ሰገና አመዲብኒ ለፍሬራ ካሜራ ስሬስሌ ይላክ ፍራንክ ለቲነ ከሪኩኖ ሀረከናን በሬክሪ ይላክ ከሚያከት ኢፋንያ ኒፕርዶ ሰላ ህርበከነ ዲብኒ ሀረከና ፈታጎኒ መታሻ ተኮፍኒ ይጅራ ማልተክ ድረጋሚ አካውንት ይወርባ
Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota asha inda kadirtu jirtan jirra alhamdulillah galata rabbi. Egaa arra egaa kadiri miti tani akka dheettitani dubbanni hin baane anuma kadiridha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya haadha manaa gaarii qabaachuun akka kana argitani halkaniin kaate ani rafee jennaan dadhabee rafee jennaani qooya osoo inni rifeensa sirreeffatiin rafe yookiin immoo osoo naxaawatiin rafe jette rifeensa kiyye. Kaawiyaan naa tokkoste mee waan fakkaatu rabbii keessanii jedha. Namni yaadu garuu akka nama godhu baay'ee naaree jira dhugaa dubbachuuf taanani amma haa ta'u jecha maafin akka jettaa isaa malee. Egaa jara na kun mee laalame kaan akka nu walfitte. Amma egaa dhiifama saniin jecha. Hayyee egaa ammaan booda akkanumatti deema jechuun yoo rifeensi kun akka gaariidha akka aashaan hojjette kanatu gaariidha akka jettan taate koomentii tokkoof irratti na barreessa. Yoo lakkii akkasiin goote kun sirrii mitii akka jettanillee taate tokko koomentii. Akkatti lasaallasa jettee baraasha. Maalumaafuu hirriba keessaa baay'ee na rifachiisanii ijji kiyya na diddiimatee ramee na laala. Aanaa ijji kiyya akka malee na diddiimataa jiru hirriba cimaa keessa jiru. Fuudhanii rifeensan haga isaan na filan kana quban qabu jechuudha. Kadir hin dhagahu jettanii namni biraa moo gargar dhuftanii akka hin jeenan yoo suu dhagaa shoko isaa laa hin dhagaatamu naa malee. Hayyee na otoo kennaa shiira laayik sabiskiraayib gochuun irraa fuudhanii akka deemu naala kanaa mataa isaa fataa goone jirra. Toraan kun immoo itti fufadaa otoo kennaa isin viidiyoo meeshaa kana baay'ee ilaalaa jirtanii rakkoon qabu meeshaalee ni binnas ni geessinas viidiyoo illee irraa hojjannaa. Garuummoo isin bohaarsuuf isin bashannansiisuudhaaf piraankiin dachaanii jira isin jenna daawwattoota keenna simannaa keessan ka har'aalaallee itti fufa isin jenna daawwattoota keenna asuma eeggatee yaada qabaatti radda waliiti sirrii illee yaada qabdi na fakkaata yaada qabda. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenna ani yaada addaa baay'ee hin qabu kanaan dura piraankii baay'ee babbareedaa ta'eef akkuma isaan ija nama hawwatuuf oduu isin piraankii kenna laaltan namoota hedduutu gara keessatti hin dhufe ani osoo piraankii laalu gasaalatti silkii dabarsan. Egaa piraankii akkasisanillee qabadhee dhufanii beektanii warroonni piraankii barbaadan piraankii yaada adda addaa silkii kiyya isinii ka'a gara keessatti naashaaloo isa na erga isiniin jedha. Itti ni mina. Warra jaallattan immoo naafis na erga. Jettere. Egaa kanatti. Anaa ergani gara beekii. Ziifera erganiimi. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa kanaaf akka nu jaallattan immoo abdii guddaa isinirraa qabna haaluma tokko tokko nu mijaa'uudha haga yoonaa turre dhiifama isiniin jecha. Piraankii ajaa'ibaa fi chaalenjii akkuma isaan immoo sarpiraayisii ajaa'ibaa qabannee isin dhufna. Meeshaa keessan immoo akkuma duraaniitti bakka isin barbaadanii biyya isin barbaadanitti isin geessuun kenna akkuma itti fufetti yeroo hedduu kabajamtoota daawwattoota kenna. Warroonni chaanaalii kenna kana afaaraa taatan sabiskiraayib gochuun chaanaalii kenna hiriyoota keessaniif biraan gahaa warroonni maamila kenna taatan immoo tu galatamaa isin hin jenna ammallee sheer godhaa isin hin jenna. An asumaan xumuree jiraa aashaa haga irraa kafa dhuutti oolee hin buluu na eega. Nkaddu kaameraa irraa fagaattee jirti yaa nila kabaree jiraa ayyee daawwattoota keenyaa sheerii laayikii sabiskiraayib gochuu hin deeggatinaa isiniin jechuun dhaamsa kiyya kan yeroo hedduuti hundaati. Ammaan xumurree jirraa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.